Jayna haadha sidhaa ruuttattii kana wallaahi laazim. Toltanii miti giddii keessan itti fidduudhaan jirti Abrisheen. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ooma Abrishiif ruuttaa ol bira fidda yaa gooftaa guddatteen xinnaan. Inni akkasii ishee giddii keessaniin fidduu isiniin jira argaa hin fidduu maal abbaa keessanii gootu warra buzeedhaaf deeba warra kotota kan maal akkana akkamitti ilaalti sayyuu buzeettiin salaamiin qabdu Rabbumti jajarraa irraa si hambisu gaaruutti shaa habiifti maal sii qonaa miti inshaallah abshiriin yaalfaal hundinuun darba ishii huddee. Innaa akkasii isiniin jedha jara keenya ruuttaan qabdeerti buzeen qabdeerti ruuttaa maal jechuudha maal ardii kana deemti kun maa inni siluma beetasabumta abirish kun maaloodha sila buzeeniif deeb kan jedhamtu kun isa akkamitti ruuttaa laalti kun budaan kun. Wallaahi laazim akka jirti na gubani deebinii buzeen gidduu kana jechuudha cuggaarraa kan kona laaqani malee. Na akkasii ammas ruuttaa cuggaaraa guddaa ruuttaa yoo isin cuggaaraa isin hin gubne akkasuma ruuttaadhaan illikee qabdu malee. Na akkasii sasheemin isin qabu xabbasuudhaaf fireem ruuttaa fi fireem maanni abirishii fireemellaa tokko gooti jettee jettee budaan kun isa amma gaa kun akkamitti ilaalti kun callumettee ruuttaa. Hai. Sheemin isin qabu maal akkana iyyiti nu ulee laaltee calluman jettu baaleen dhufa si dhufa yoo deeme obboleessa kan koo dhufe yoo du'e ani hin argadhu jette. Dhabama si haa godhu malee ati inshaallah. Budaan kun ruuttaan hundi maaluma gochuu kotota jira kana bira ittiin jedhe malee an dhugaa rabbii. Hai attuu ruuttaa ta'e bakkuma jedhu kun argamte ittiin argamu. Akka tisiisaatti ilaaltu kana. Ish. Maa isiin kotonni kun akkamitti na aarsanii jiran gidduu kana jechuudha. Laa dhiiga kan kun dhaabanii jarri kun jechuudha. Buzeenii buddee dhabama jaraa godhuuti inshaallah. Innaa akkasii Abrish immoo galgala kottuu na fuudhedhaan Efreemiin. Hermeellaan bari hin buttee Hermeellattiin dhabama si'a godhu malee inshaallah. Innaa akkasii. Kanaafiyyuu. Wallaahi rabbi keerii godhu Hermeellaan maraatte. Durba dhiiratiyyuu durba buta malee dhiirri durban buttu. Basalaam noo maatiin qabdu Hermeellatti. Naazin siifte ruuttaan wallaahi laazim anjatee na ballaate ishii anjatee na ballaate maalan isiidhaa godhagaa. Inni akkasi kotatuma rabbumti beeta sabuma jafaante maaluma itti gochuu ruuttaa qashtee qunjuu jettee kana qabeen jedhe malee dhugaa rabbi ormi finuun harkaa badaara ishii. Wallahi beetasabni Abrish kun bari hin ta'u kabajaan qabanuufi keessattuu immoo buzeen yaa bismillah. Buzeen lakkii rabbi ija ijuma sii irraa iyyuu rabbi ruuttaa qabu wallaahi laazim akkamitti ilaalti sayyoo jisii aba'u malee inni akkasii jara keenya. Ruuttaan jara kanatti makachuun hin bade wallaahi. Beetasaba jara kanatti qalaqqalamu ruuttaan bareechee bade. Inni akkasii maal kun kotonni kun. Maal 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 wanti sheemiin isin qabne akka kanatti miidiyaa irratti haasoftu as baate. Yoo kamiiti warra irratti qalaqqalamaniiru bar mucaa Abirish Afrikaa qabdi bar ruuttaan. Yoo ruuttaa jibbitan illee nu ulee laaltan hojii keessan abooti inshaallah.